Duree koo, yeroo fi akkaataa ani yaadne keessatti si barus, si baruu kootti garuu bara koo guutuutti akkan gammadee jiraadhu ta'eera. Duree koo, wal baruu fi wal jaalachuun keenya namoota baay'eedhaaf hibboof gaaffii akka ta'u nan beeka. Anaafis akkasuma, atis akkasitti yaaduun ooltu. Garuu waan Rabbi tokkichi fedhe waan ta'eef, ogummaa isaatiin kan walitti nu fide, ogummaa isaatiin wal wajjin akka nu jiraachisan kadhadha. Namoota hedduudhaaf qoosaa yookiin tapha fakkaachuu mala. Yoo akka qoosaatti yookiin akka taphaattis ilaalame anaan homaa nan ajaa'ibu. Sababiin isaas waan isaa waanuma qoosaa waan fakkaatuuf. Dhugaa dubbachuudhaaf, amma eenyutu aniifati karaa Feesbuukii wal barree, wal jaallanne, amma kana walii taane jedhee yaada? Yeroo kootti dabarfachuuf, yeroo mukaa'u itti bashannanuuf malee nama garaa kootii karaa Feesbuukii nan argadha jedhee tasa yaadeen beeku. Ajaa'iba garuu, gaafa jalqaba nagaa wal gaafanne, lafa ani jiru na gaafannaan ani isa dhugaa sitti hime. Achii boodas atis waa'ee kee natti himuu eegalte. Dhugaa haa ta'u soba garuu, hedduu sin jaalladha naan jette. Yeroo nagaatti naan jettu ani kolfan na qaba. Sababiin isaas namoota hedduutu karaa Feesbuukii sin jaalladha waliin jechaa oolla waan ta'eef, ani garuu sin jaalladha sin jechuuf humna hin dhabe. Waan ani sitti qoosu waan natti fakkaateef. Gaaf tokko wal barree, ijaan wal argine, waliin haasofna jedhee abjuu koottiyyuu yaadeen hin beeku. Booddee hiriyyaan keenya cime. Atis gaafa onlaayinii irraa na dhabdu ergaa naaf barreessita. Gaafa ani seenu nan argan ture. Maal taateetta? Har'a baddee si waliin haasa'uu yaadeera, si hawweera. Jettee naa barreessita. Anis onlaayinii si arguu baadhus siifan barreessa. Yeroo ati akka suura koo argiteen na jaallattu natti himte, waan qoostu natti fakkaate sittan qoosan ture. Lafa ati jirtu dhufeen si laala gaafa ati naan jettu, "Maali kun, nama akkamiiti?" jedheetu mun kolfee dhiise. Lafa ani jiru sitti himnaan nan yaadadha. Guyyaan isaa gaafa Sanbataa waaree booda, yeroo ati magaalaa Bishooftuu geessee naa bilbilte. Magaalaa Bishooftuu gaheera, naannoo kam jirtaa? Yeroo ati naan jettu ganda ani keessa jirun sitti hime. Atis amma lafa ani jiru na gaggaafachaa dhufte. Bakka akkasiin jira, koottu yeroo ati naan jettu, "Ahaa, mucaan kun maaliif qoosaa?" jedheetu mun kolfee dhiise. Achii booddee bilbiltee, "Lafa akkasiin jira, maaf na dhaabdaa?" yeroo ati naan jettu, "Maalumaafu hiriyaa koo waliin magaalaa deemee waanan bashannanuu barbaade achumaan si ilaala" jedheen deeme. Yeroon ani deemu dhuguma kiloomeetirii hanga sana kaattee murtee magaalaa Bishooftuu jirta. Na ajaa'ibe. Gowwaas natti fakkaatte, garraamis natti fakkaatte. Yeroodhaaf waan siin jedhu hin beeku. Nagaa si gaafadhe, shayii waliin dhugne. Waan sitti dhi'ee siree qabattee bultee akka ganama deemtu haala sii mijeesseen gargar baane. Erga na laaltee booddee immoo caalaatti akka na jaallatte natti himte. Ani garuu hamma naas hin amanne. Haala akkasiitti sirraa adda bahuun si miidhuu waan natti fakkaate, fafakkeessuuf jedheetan akka ati hin mufanne nagaa si gaafachaan ture. Booddee garuu garraamummaan kee, tolli kee, gaarummaa kee fi arjummaan kee na mo'ate. Duree, ati nama tokko miti, nama gaarii, nama namaaf yaadu akkan jedhee siif ibsuu hin qabu. Walumaa galatti nama ani umurii koo guutuu barbaachaan ture kanan akka tasaa argadhedha ati. Kanaaf oolee bulee si jaalachuun jalqabe. Booddee jaalalli kee natti cimnaan lafa ati jirtu dhufee si arguufan dirqame. Ati otuu nan argin na barbaacha dhufte. Ani immoo ergan si argee haala kee hubadhe booddee si jaaladhee si barbaachan dhufe. Rabbi haa galatu, amma waan gaarii keessa jira. Akkasumatti fiixaan akka nu baasu Waaqayyoon nan kadhadha. Namoonni baay'een waa'ee walitti dhufeenya keenyaa waan baay'ee jechuu danda'u. Anaaf kun dhimma miti. Yeroo hundaa si jaalachaan jiraadhu. Fayyaa naaf ta'e. Jaalallee kee Jiituu, magaalaa Bishooftuu, jaalallee kootiif Dureessaa Bayyenee, magaalaa Mattuu, Oromiyaa, Iluu Abbaaboor irraa kan amma Adaamaatti argamtu. Kabajamoo hordoftoota qophii Oromiyaa 24, nagaa nageenya keenya isin daawwanne, nagaaf jaalala tokkummaan bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Xalayaa mi'ooftuu jaalala kana kan isiniif hin dubbise an Gammachiisa Shoomitii. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe nuuf godhaa isiniin jechaa, hanga qophii keenya sattaanutti wal arginutti horaa bulaa.